Aakhiru zaman. Soom dheengaddu minaan sine. Dheengaddu minee galle. Ar 15. Alle ubbay. Ar aakhiru zaman. Akkum guyyaan deemin nullee qabri dhiyaa. Yaa Rabbi kiyya qaatimati nu qajeelchi. Yaa Rabbi qaatimati nu qajeelchi. Isi kulleen gurbaani wanni fudhatee marmaan lakkisii matoorii akka waan matoorii qabnu balbal dur nu ejjitu matoorii waan bitannu nuyyuu hin qabnu. Adeen kata fuulkee dhufee naanii fuudha naan jedhamu fuudhi. Waan akka hin jirre kan namni hin qabne turu goomayyu. Ottuun harma fudhattee naan ammaan ta'a. Namni waan waan ofii namaan dhibe maan badaa waan agarre. Isin baabaa kee. Ateegi boruu baatee yoo ala karraanuun baan harmi teetta. Yoo ee wamaa takka na dhibee. Maan naguma? Naguma. Nagaan xiqqoo hin jiru garaachatti malee dasaan dhaga garaan kun ni. Sagalee qabbanooftuu namaa atuma immoo namaan hoo himnisi. Sa'aatii illee turre naan sila namni nitiin namaa rakkaa rakka namaa Eentu nam ariifattee si. Eentu nam kaasu malee. Natti kaasu malee anam ala minti hin boonne ala minti hin dhoofne akkam ree. Eentu eentu man kana eentutu guddaa. Waan ana na beeka guddinni kiyyaa fi kaasuma kaatee waan woowwisitu maantu maantu dhufee. Eeyyo sinna. Maantu wal ta'a? Maal sinna kaasuu malee. Maaniin beeka akka kabisarra fuufeetu. Yoo ati na kaasite ka'ee sagalee uwwisuu qabda. Warra enneen xiraqina kadhate. Een xiraqina kadhate. Ajjaba tolquu. Namosi. Namosi. Na deeme kadhate duub kadhaa kadhaa fi kaatee ati waan hawwiiftu maantu walitti hin dhufu. Gaafsuni wanni kaa fudhatte qoolkii warqee inni rafuu takka na dur deemtu. Irriiban lafasti hojjaa taraf taraf. Yoo taa bultu taa bultu. Yoo ati hin kaane nallee hin ka'u. Yoo lakkan inni jaartii ta'e hin taan dhagaa. Qorsi hospitaala kan hin fedhu ani. Jaartii ta'e si'alloo dhaqee achumaan. Dhugum dhugum. Jaartini qorsuma raasisaa kaani dhaqirra fudhadhi. Isin buula beessa miti dudduub miishoo akkan teettini achi dhaqirra fudhadhi. Qorsi sun otherwise wanniin kun miinyoo baanaan kan garta. Ha eger kobra nu taatin dandeenyu. Amduum laftana bananii bada. Ammaata qaabachuu jiraayyuu. Shiidan tan. Maan maan qaba odo jaarsi abba lafa kaayee wa guurradhaa baqadha nuun jedhani eessan qub qabda. Agum biyyiti guurratte nurra baqatte nu eentu nutti TV hin qabnu. Silkiin tatte wanni kaan hin qabdu reediyoo nu reediyoo hin qabnu. Milaal kiyya fa jiirani ta'e. Silki reediyoo warra jarkaan salawaat armum taa'ee gultaa'ee shubbisiine. Ati nullee. Ee bate akkas jennaani raayyaa nu beektaan eeyyoomi waan isaan caqasin waan Ni dhagaye. raayyaa nu yaa gadhiise raayyaa abbaa macha. Yoo reediyoo hin qabaanne waan raachaan dhageettu. Hin dhagaa hin dhagaa. Ammoo ana taatu jaarsi bitaarri hin dubbata. Akkas jedhani Yaammii shoo harka inni dubbachuu malee. jettee Jedhe beek. Am kiyya dhaqe reediyoo irraa nuuf fuudhe. bataatum reedii wanni baqiila beekta kiyya akkas hin argin. Har'a jaalkeetiniini. Gabbinni sun baqiilummaa kee jira baqiilummaatti akkas gabbis waan biyya namaa waan ofii malee waan waan biyya nama waan isa namaatti hin kennu waan biyya fedhiis malee. Besere ammoo haa taatu silaaftuun beeka betiri shiidanidha. Betiri itti binnaan manuu kennaniin hin dhageeffannarra. Ati namaatti hin kennan. Godaannani. Baqiila alla namni sun hama Moonis yolloo. namni sun nama hama. Eh? Irraa nuu fuudhime hin galluuni. Harmuun kee Akki inni jedhu sun garta akki inni akkata sun garta. Ar. Niitiin isaa. Kijjiba. Niitiin isaa ammoo. Niitii isaa lakkisuun faani lakke waan dhibii. Sun waan rabbii fuutti agaruu jallabdee Gabaabin sun garta. Chumbi chumbi. Gabaabin ar gabaabin sun wayii kee jira. Akkas. Gabaabin sun wayii kee jira. Rabdambii warra. Maali akka jesiin jette. Akkasitti sitti. Akkasii diinii akkasiiniti. Yoo akka itti na sobdi. Maali akka dhiyaanno jaan ola warra dhaqa. Maali akka dhiyaanno waan dara. Dhaga'uuti dubre. Isi siyaan tana dhaga'uuti. Isanii lachuunuu awwaalee keessa filata akkasuma. Annam sagalee yoo dhaabuun beekne maal tolche. Ma ee ati reediyoo dhaqirra nuu kadhadhe. Hojii inni na dhoowwata maal Yoo godha. inni si dhowwate arrittiin tokko achi taa'i waan jaarsee abba labsaa sagal wanni tolcha dubbata. Waan jedhe gurra gurradhi galee. Akkasii iyyuu. Amma lakkun karaa irbaatuni raafuu gannuu guur gara silaasiftee odoo karaan baninuu. Amma raafuu karaa keessa jira namni guddaan kun raafuu guura. Raafuu sagalee maana sagalee duratti hin nafini. Sagalee duratti hin nafini. Hin barbaannu ayya. Inshallah. Amma hin deema eegee inni naa kenneef inni naa kenne tumu akkadhe na kenne dhaani. Ee. Dassa. Alla garaa kun badiin hin dhuufin. Man seen. Dhuufuun qarsaarra calla. Man seen abboon dhageettu fa'a. Yaa baraanne dhuufu. Halkaniif guyyaa ba'a. Ah, acha acha bu mana ol seen. An kan lakkisi. Ayya, wanni akkana maan isi. Dhufuutii caqasu feetaa akkan taata silaan dhageettu. Acha dhoofni biyya ayyaa'ini. Armaatti hambifadhe lakka. Wanni kun rooba kanatti akkana meessees. Eenyu? Abbiya, Hey! akkama? Taasisaa nageenyi badhaadha. Fayyu maallee? Taasisaa nageenyi badhaadha. Alhamdulillah fayyaa. Nageenyi? Badhaadha. Jirta? Si dabiisii shokkoorri. Jaartii wakaati. Jaartiin hin kaati. Ayyee. Shokkoorri. Shokkoorri zamoon kana. Ayyee. Mi'a wanni rooba kana si'a. Maa soomini dhannaati? Soomiyaa hidhadhee. Kan intalti gurgurtu kaani Oo, irraa wanni godhee ijoollee xixiqqoof midhaasu jira. akkana. Eh. Akka dhibii? Dasaa nageenyi badhaadha. Baay'ee. Dasaa harree isa galgalaan lafa wanni taatire. Wayiin naan deem. Maanti siin deema duri illee homaa siin deema. Arwaan dhibii. Ayee. Harka dulleetti hin beeku. Maani? Maani dubbattoo? Shuur shuur qabaayyuu waan an Asa maanta hojjetaa hospitaal deemtee dabi? Hospitaal deem. Anchi? Haa. Beektayyi xiqqoo garaa na dhukkubee. Garaa. Maal taate? Jaartii sagalee qabbanooftu na nyaachiste. Ah. Qabbanaa Haa. nyaachifte. Haa. Billa kan na eegan. Billaan ni eeggadhaa. Ayee. Am xiqqoo garaachillee na qabe. Haa. Karaa siyalloo deemuu fedhe. Quqquqquu kan dhiisree atin. Iyyoo. Ah. Wayii gara na nyaata danda'an harka kee kaayee hooqachuu fedha. Oo. Shuula akka qaba. Ati waan kana Mm. deemuu maltee beeki. Eessa? Ofirra laaluun mal. An amma- Hospitaala laquu malti. Hin beeku. Mm. Amma silaayyii beekta waan isii. Mm. Waan qorsi kee kaamu kaan fedha. Siyalloo deemuu fedha dum jaarsilee laf banuu jireedhani. Mm. Amma reediyoolee qabne waan kanaallee hin beeknu. Mm. Amma waa kadhaa deemu. Eenyuun? Na. Maan kadhatte duuba anuma akka Waa dhibii? kadhaa deemu. Ayee. Ani kun Mm. waa kadhaa deemu. Ayee. Wanni an kadhaa deemu kunini. Mm. Abba kiyyaayyee silaa waan addunyaan kee jirtu barachuu fedhallee nagi xiqqaa tokko akka kee kana agartee Mm. abboo reediyoo. Ati hin soomneemi? Ah, reedi maani maani maani? Ree Reediyoo maal taate? reediyoo taate. Hee maal goote? Tateetiin reediyoo. Tiyyee. Ii. Duuba ati ati waan addunyaan addunyaan beektaa waa soomte. Ii. Ati waa iyyuu soomneemi. Ati Dhugaan iskuula soomne. iskuula iyyuu yoom soomte ati? Hin baranne dhugaa iskuula. Ah. Ammoo waan biitii caqasii silaallee caqasee hoo. Ah. Keessa barachuu fedhe sila. Ah. Kanaaf reediyoo Ah. naa ergisiisin jechuu fedhe. Reediyoo satte. Tiyya. Ii. Hin danda'u. Maal kiyya. Namatti an takka anaa anaa takka takka reediyoo si kenna takka agarte Abba kiyya lakkee gara mana dhoofta. hin dhaawuti agarte Ani hin qarre namooti hin kennuuf jalqabdee deemtan qara. duboo reediyooti akkam dhuftee na gaafattati Abba kiyya akkan hin bubayin eega bobadii. Maal harka qabda ee Ati baqiilallee si hin beeka. Duuma abba kiyya. Abbo akkasiin arrum calla arrum calla naa qofa har qofa calla bis ittiin deebi'ee fuula guyyaa dhibis hin gaafadhu. Yoo yoo yoo. Reediyoon tiyya iyyuu ammaan tana iyyuu sila hin beeka hin beeka anuu sun eeggachuu fedha. Reediyoon tiyya sila harma ejjite ammaan tana battirii hin qabdu battirii Ati diqqoo reediyoo qabda, tiifi qabda, gaarii qabda, gaarii kayyaa gurgurte banaan gurgureette. Yoo gurbaan beesee nus godhee naan inni irra deebise beesee taana kan guutuu jennee poolis mara nageesse asii tana deebisee asii jam. Anillee oofuu hin danda'u innillee oofuu hin danda'u. Wanni harkisit kaala kee jirti. Abbo duumaas abboo nama akkanaati. Mm. Reediyoo laasimaati giddii miti. Mm. Weessee tiifillee daawwata. Mm. Abboo naa ergisa abboo kiyya. Jaartiin tiyyaallee manum keessa naa eegdi. Akkasi. Abboo naa ergisa. Beesee Womaan tolche. homaa harka qabda beesee. Wama harkan qabu waan wama harkan qabu. Yoo waan waan juusii waan afaaniin furan homaa harka qabdu. Waan afaan furan jaartiin dhaabu jirti. Ah sun hin ba'an. Beesee ba'an abboo. Beesee? Xiqqoo wayii bitachuu fedhaa. Beektaa. Abba kiyya waan mar tokko naa ergiftan bee mallaqa narra fudhata. Iyo mallaqaa miti akkuma jaal kiyya yommuu harkaan qabu. Hoo harkaa qabaatte jechuun harkaa qabaatte kenna. Ati hin beektaa? Ati yaa baratti. Maal si jedhe? Awwa baratti. Ati yaa baratti. Intal tiyya! Tiyya! Intal tiyya! Maal achi guurte? Homaa Hot! waa hojjechuu jiru. Maal hojjechuu jirti? Waan lulluuqatanii dhaabu. Akkasi. Reediyoo beenga fuudhu. Batirii qabdi? Ee chaarjiira godheera. Beenga fuudhu. Beenga fuudhu. Ati nam dansaa. Dubbii illee hin qabdu. Bas. Arraa miti borillee si biraa ooltu. Akkaan. Maal jette? Borillee ammoo bor galgal sa'a kan naa deebis. Ayyee. Maal si jedhe? Rakkoon hin jiru. Sa'a kan naa deebis. Akkas. Ha? Sawa. Ayya. Rakkoon hin jiru. Guuteera samee ilaalmee chaarjera. Mee. Mee. Jaarsa kana raadiyoo naa kanni naan jira. Akkamiin reediyoo nama kennite? Raayyaa irraa haayidu. Ayyee. Ayyee. Reediyoo malee hin deemu jaami kun. Kiyya. Magaalee sana fuudhii. Waa hojjetaa dhabe. Hin deetesse ayyee. Nagaa maal gootii midhee salaam aleekum jedhii ni deemi. Maan abba kiyya na kun fuudha. Seesaa lubbuu dhedheeressiteetiin. Wayitti. Akkan. Amma dhageetta wanni kun hojjechuu jira laal. Kana bukaan fedhu. Ni jaalladha. Deem deem deem. Maan mana kun dhaabatti si. Tiyya lulluuqachi dhufaa galgala. Sitti himte moo naatti himte? Furu dhufaa galgala. Hoot. Hin tuttuqin fuula tokkotti hin bu'in. Ayyee. Waan kun cuftu waan namni gad soom callaa. Namni kolleejii fi yuunivarsiitiin soom callaa tuttuquu danda'a. Ayyee. Fuula kan cufa argita. Ayyee. Wanni kun cufti iyyuu namba calculation jedhan. Sawa. Mathematics nam sun callaa beekutti tuttuquu danda'a. Sawa. Gam kalallee ittiin bu'in. Ayyee. Waan tokko ittiin bu'in laal. Qiwwi SC minaamin pass 41 ash minaamin tokkollee ittiin bu'in. Maal si jedhe? Ittiin bu'in. Ittiin bu'in. Armi qabadhu. Gara tokko ittiin bu'in. Akka nuuf dur kaa'e dhageeffadhu. Deem. Bor galgal gadiin koot. Ayyee. Deem. Galatoomii. Ayyee deem. Waan tokko ittiin bubbu'in. Asitti himee beekan. Waan takka waan takka ittiin bubbu'in. Ittiin bu'u ayyee. Eh, yaa argan, amma callisinnis. Namichi dadhabse eegee yoomii dubbachuu jira. Eh, Kop. adda dhabe. Eegee achi gad dhufeeni. Ilaa kamirra sikke. Mataa, Eh. nu dubbata bata maanisi. Qarna dhowwate, Ayyee. narraa dide. Raayyaa abbaa mancaa jedha. Abbaa maachaa. Oo rabbi siin wanti Eh. Sootii itti galtee horeessi sootiin hin qabdu wanni. Iyyoo iyyoo jaarsi lakkin iyyisiisini. Falla. Sootii itti galtee. Yoo jaarsi hin dhibin lakkabboo. Itti hin gamin jaarsi. Ayyoo wanni kaan immoo kana wanni sirkaala hamaan akkaan caqabna. Ah, qabatiin! Iyya akkita. Kana kanatti siine. Alla. Bismillaahi jedheen dubbii koo jalqabaa furtuu qorra khayrii Dubbii Rabbi. maqaa Eh, raayyaa abbaa mancaa. Arrahmaan Irrahiim Waan maana jechuu jira. Rabbiin ilmi dhibiillee ta'a Akkas. Harka harri hin deemin duum. Gurraan caqas. Badi narraa didee narraa didee narraa didee. Akkasi ilaa akkamiin Hin dubbatin. Akkamiin irra fuuta. Inni akkam callisiise. Ah, eeg mee xiqqoo naa soomana. Ah, sheeki. Assalaamu alaikum. Eeg eeg mee xiqqoo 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 eeg. Waan jaarsi abbaa lafaa jechuudha gofeena. Sisin deebinaa jedhee. Eeg mee xiqqoo ta laftee na jaarsa lafaa mootummaa kan caqasuu feena. feena. Xiqqoo mes qoonqoo gad buufadhu. Itti Dhaga'u. Badiree dhaga'u. Akkam tolchi? Maqaan Adulaan jaarsiyaa dubbachuu ga'e. Adulaan yaa geeddarsisaa sagal. Akkasiyyuu. Anduun jaarsi kan fedha duuma akkam irra fuudham? Itti deebinee gadi xiqqoo tokko dhaabbadhanii. Sheeki, assalaamu alaikum. Sheeki. Sheek assalaamu alaikum. Sheeki. Eegi xiqqoo tokko amunta si gaddachaan akka malee si jaalanna. Malee. Ee ammoo waan mootummaa kan dhageenye akka lockdown bananii kan caqasinee duum si gaddacha. Dhiifamallee nuu godhi xiqqoo tokko callaa. Diqqum. Diqqum tokko. Maal goonan bada? Sheeki. Ambeetta kiyyaa faa jalaatti arge. Warri warri wanni kana wanni tokko akkan tottolchanii. Ya. Sheeki. Sheeki. Yaa callisee dubbitee. Sheeki sheeki. Sheeki. Am jaarsallee si geessitama. Sheeki. Maana si tuqa intaltanaa si tuqa yaa daabuun qabdu intalti kabajaan qabdu xiqqoo akkanaallee siman qabdu sheeki gad deebi. Dhiifam nuu godhi. Dhiif qarmaa tuttaatiin. Jaarsummaa tuttaatiin sheeki. Ani hin badira meennaan tun waanum jaarsa bala aduun laaliyaa saafa geette. Amma eenyu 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 tamirti deebisam. Maantir deebisam ati afadali wanni mootummaa kateetuti jaarsi ka caqasitu hojjenni callisuuti goonni callisi maaf maaf irra hin gamtu ma callisiiftu Wanni lammee. ma tut. Wanni Galaalati. Ati maal taate? Maal taate ati? Seensi nama laalati. Chingayi. Maal taate? Eh? Eegadhu waan asee isaa bisaan dhuguu dhaqee waan asee hin taane hin dadhabe. Eegadhu eegadhu. Lakka malee yakkita. الله يا مولانا يا ربي بسم الله جدل Ati jaarsi kan deebiteen tuqin ammallee maal rafeeta? Eh? Iyyoo dhiifame si kana eegadhu eegadhu. Dhiifame eegadhe. Oo eegadhu eegadhu. Tuqin marri waan abba kiyyaa tutte naani abba kiyyaa nu balleessa. Eh? Namni sattamane waan dhabe maal qaba? Waan mootummaa baananii duukaa malee qarmaan jaarsa callisuuti eegdi qoo. Bata intalti ma jaarsi jibbitu agarre. Ati ma qaalichi ma jibbitu? Qaalichi jibba saafa laala duumaa qirrachiti fuudhirnuu ka waanadha. Atam garasi dhukkub kan isa wanni minyoon bof guddaa kan nutti haatfeeta buutii nutti haatfeeta. Siyollootu dhatte sila waan jaarsa abba lafa dhageetta lafa yoona yaa bananii faa. Intala wanni yaa yakkiteesi. Yoo qaragoo nu keessa hin jiru nu argama. Allah Allah waan abba kiyyaa yaa gargar dhabbe. Waan abba kiyyaa yaa gargar dhabbe maal godha Allah. Jaarsi kana re ani hin beeku warri cufa keessa horii akkas. Allah maal ta'a? Harki kiyya akkas. An akkam geessaaf? Eh? Eentu dhaqee kadhate? Allah sinna ergeemi. Amma addaam abba kiyya maal jedhaan? Waan attuu sibbi. Waan taarree ijoollee kennina. Ijoollee tamii hin kenninam. Ijoolleen ergina. Ijoollee ijoollee tamii hin ergin. Mucaan kee dhoborraan kaamme. Like saan like fada jedhan. Akkuma abbaan illee Ilmaan narra hin arrabsin. alaan gal. Ilmaan narra hin arrabsin. Qaallitti hooman beenu. Cinqan amma laalaati. Amma maaltu cimbataa? Yoo qaratu dhaga duriyaati na Nairobi baanan takkeetti ettetti wanni kan nuu bitu dadhabe. Ka biyya argaggan ka biyyaallee fuuna qoobsine. Ankeetichu. Badaa wanni kana lakkuufirra deebisa. Akka Akkana itti hin Amma akkam akkam maalidhaa nam? Tuqin. Maalidhaa nam? Namichi sullee yoo anate yoo keessa jiraate callisii jedhiin bakka abbaan baanutti duuda ofii abbaan tafaan beekata beennu irra deebisi. Allah jabate maal ta'a? Anchoori yaakko. Lakki sobachuu dhaqa abba kiyya. Maal taatare? Hin sobadha lakka. Ijaanare. Iyyo iyyo. Iyyo si argi agasirri nyaalaa weese weese fuula ati reediyoo yakkitana niti tate na hambisifa naan jedhan danda'u. Hin danda'u. Yoo halama fi sabilillahi namaa humna hin ta'e. Iyyo iyyo lakki. Reediyoon nama qabanne waan dhibeen nurraan hin jirtu bee iyyumti nurrallee meeshaan baane. Allah abba kiyya abba kiyya bira naa deem dhiifam. Deema bee bira deemu maaticha kana. Abba kiyya dhiifam. Yoo inni biraan deemne jiruun faayidii. Abba kiyya dhiifam. Wanni daallitti tokko fuula qaba abba kiyya dhiifam. Daalli tumtuun ta'e konkolaata makka nenda makka ruudi kee wata nafua. Soksiin hallee Abba kiyya daalle alla daalleen gubadhe. Daalleen badee. Badaafi kaasee naannatti ijaan maal ta'am? Ee Waaqayyo na baasa. Badaaree harma dhaabee bira deema. Iyyo iyyo iyyo. Hin fakkaate hin fakkaate namni guddaa waa laf dhaabee harmuu dhaabee bira deemee naan rakkoo jira lakki kaasa. Abba kiyya. Abba kiyya. Mama kan deemti maal taate? Afur kiin hin kenneemi? Afur kee miti abba kiyya. Maal taate ree? Maal reediyoo maa tuttu? Maal taate reediyoon tii? Maal taate? Obaan ta'a. Maal taate? Maal taate reediyoon tii? Abba kiyya. Dhiifama abboo naaf jaartiin tiyyaallee waan gaggeessan beennu. Abba kiyya dhiifama. Reediyoo tii maal goote? Dhiifama abba kiyya waan gaggeessan beeku. Ijaartii xiqqoo dhadha'ee naa keessa jigate ijaartiin gartuu ta'e naa waan kana keessan beeku. Wayi reediyoo tiyya, wayi reediyoo tiyya, wayi numa hammeessite. Kiyya dhiifama. Akkana caccabsiteen akka fidde? Akkana caccabsiteen akka fidde? Abba kiyya dhiifama. Akkana caccabsiteen akka fidde ati? Dhiifama abba kiyya dhiifama dhiifama abboo. Waan Yoo wanni takka irraa yakkamte Amuntaa police station si geessa. Abboo poolisaan. Amuntaa police station si geessa. Poolisaan hin gahin. Maal si jedhe? Abba kiyya dhiifama. Eegati. Nayyuu hin beektu eegati. Dhiifama jilbisa. Eegati nayyuu hin beektu. Mee reediyoon tun wanta takka irraa hammaattu. Wanni takka irraa hammaattu. Allah jabaa yaa Rabbi kiyya yaa Rabbi kiyya naa mul'ate yaa Rabbi kiyya naa mul'ate. Rabbi kiyya naa mul'ate Allah jabaatee. Ee furaayyaa dubbatama inni illee yoo callisan garri inni itti gori hin beeku. Ee garri inni gulgori hin beeku gaafadhee jirtee dhiin reeddu tan keessa amma hin jirin. Mana irraa eeggate reediyooti. Abboo Reediyooti mana irraa eeggate. Abboo dhiifama. Du mana irraa eeggate. Dhiifama. Liphina. Naa liphi. Naa liphita. Omaan qabu. Naa liphita. Omaan qabu. Ha? Omaan qabu. Homaa hin qabdu. Police station si geessee akka to'aa hin qabne si garsiisa. Geessi. Akka to'aa hin qabne. Qonnaas. Nangeessi. Nuwaas. Nuwaas kayo fudhadhu waan kana. Nuwaas. Nangeessi. Taphee akkasii hin jiru. Iyo bira. Abboo dhiifama. Maan akka nama guddaa bootatiin? Iyo. Maa nama akka guddaa boote? Omaan qabu. Ayi nuwaas. Nuwaas. Mamoot. Gorri kiyya. Ha? Gurmaan si ta'e? Na kutuu jirti yaa kutaa Maal baala. Cidhaan la gurri ala. Maal si godhu? Ala si. Maal si godhu? Ala gurri. Maal si godhu gurri? Gurra. Nuwaas.